garagaraatiif ispoonsara barbaadan waan sanarraa osoo qarqaarame oromoof salphaadha itti yaadamne irratti hojjetamnaan garuu ni danda'ama jedhee yaada tokko san inni lammataa wanti har'a walgeenni ta'a harkaa nu qabdu dhimma aartisti Zarihuun Wadaajootiif isa san ammoo maal irra gahanii maal isaan barbaachisaa hagam argatanii hagamtu hanqateefi ka jedhu masii gaafadhee itti aansee itti qaan itti aane sanarratti ammoo Raachuu Jooteefi Ustaaz Ahmad illee yaada keessan kennattanii masii carraan keeti. Ayyee galateeme egaari guyyaa sadaffaan fakkaata yoo dogongoru baadhee guyyaa sadii immoo guyyaa sadaffaa irratti fakkaata. So yaada kan akkuma tasaa jedhama haala jiru haala deemee gaafame. Kana booda as dhalee gaafa haalli fayyaasaa lamaan yeroo yerootti torbanitti yeroo sadii dhiqamaa. So daayilisisii gochaa gareensa lamaanuun hojjetu. Kanaaf biyya keessatti yaalamuu waan hin dandeenye biyya alaatti dhaabsifachuu jedhamu ture. Kuni akkaataa itti dhaabbatu. So inni immoo biyya keessatti waan hin jirreef namni kennuufis barbaadamee kanneen hin jijjiiramaaf jedhama. Bakka bu'aaf jechaadha. So sana gochuuf maallaqa barbaachisa. Maallaqa sana immoo hin qabu. Kanaan dura Oromoo mana biteefi jira. Akkasuma karaa sooshaal miidiyaatiin gara miliyoona 7 mana binneefi mana isaa keessa jira. Ammoo harkaa waan hin qabneef kan naannu barbaachise. Hundaafuu karaa adda addaatiin karaa baankiilee biyya keessatti banamaniinis maallaqni galaafi ture. Adda addaatiin maallaqni galaafi ture. Ittimeen ture guyyaa meeqarra maaliif akkaawuntiin isaan harka waan jiruuf. Qarshiin meeqarraa akka jiru akka isaan nutti himaniif gaafadheera. Gara boodaatiitti Ismaa'eel Faantii I think nu laalu jedhee yaada. Boodallee Zarihuun illee haala inni itti oole gaafachuu dandeenya. Nutti himuu danda'u kan gara tiiktaakiitiin immoo walitti qabame warri galmeessaa jiranii isaan tariyoo nutti himuu danda'an I don't know akkam akka ta'e hin beeku haala isaan beeknu kaashaappii maal jedhamu sanas. Nutti himuu danda'u garuu akkaawuntiitti kan galee teekistiitiinis waan isaan ga'uuf booda nutti himuu jedhee yaada. So maallaqni isaa immoo hanganadha kan jedhamee adda bahee hin jiru jechuudha. Hayyee galatoomi itti qacarraan keessa. Galatooma sagaleen kun dhagahama. Yaani dhagahama. Masiin waan baay'ee jettee jirti egaa haala inni keessa waa'ee Zarihuun Wadaajoos har'a Oromootti himnu Oromoon sirriitti bareechee beeka. Dhingaddas guyyaa lamaan darban waa'ee isaa hagaasaa immoo haala inni irra jiru hagaasa'uu qabnu baay'ee haasofne namoonni haareenyi hin dhageenye hoo jiraate. Haalli inni keessa jiru baay'ee yaaddessaadha. Sadarkaa abdii kutuu gahee jira. Kanaan dura masiin faan maallaqa akkuma jette koree dhaabanii yeroo hedduu irratti hojjetanii maallaqa gara miliyoona 7 mana jireenyaa bitaniif yeroo sadarkaa sanaan jirutti haala kanatti yaaddessaa hin turre. Waa'ee kaleessaas tarii otoo kalee dhukkubsatuu waan mana jireenyaa bitameef namni itti fakkaate akkasitti hubatu jiraachuu malata. Yeroo sana haala waa'een kaleessaa kun wanti jedhame hin jiru. Miila xiqqoo dhukkuba ture sadarkaa kan hin geenye miilli isaallee amma kaleen isaa lamaanuu hojii dhaabee jira. Onneensa akkasuma miilli isaa lamaanuu hojjechaa hin jiru. Kana yaalchisuudhaaf immoo maallaqa hagam gaafata jennee nama ogeeyyota fayyaa waan haasofsiisnee hagana ta'uu qaba jedhame hin jiru. Garuu isaan addatti kan nutti himan. Biyya kee alaatti otoo yaalamee akka salphaatti fayyuu akka danda'udha. Zarihuun Oromoo maallaqa xiqqaas guddaas walitti buusee mana jireenyaa bitee fi manni jireenyaa kophaasaa homaa miti yoo fayyaa qabaatee keessa jiraachuu hin dandeenye. Kanaaf maallaqni isaa amma
hagana jechuus baatan isaan akka waan argamu hin dandeenyetti akka nama namuu garagaree hin laallee tokkootitti luma gararraa nutti himani. Erga nu dhaqnee haasofsiisnee maal jennee yoo maallaqa argattan ta'e alatti yoo deeme fayyuu hin danda'a jedhe. Fayyuu hin danda'a taanan maaf gargaarsi hin godhamuuf jedhamee haasa'amee garuu karaa kana hin yaadne ture akka tasaa masiin laayivii seentee jalqaba shumatu koree hundeessee maal maal jechaatii ture waan haala gargaarsa isaaf jalqaba godhamaatii ture jechuudha. Karaa kana ammaaf hin gargaarru jedhamee Dr. Asli faan Mubaarak faan irratti haasa'amee gadanaan dhufamee jechuudha. Ergasii namoonni Oromoon haa galatoomuu baay'ee irratti hirmaachatii jiranii biyyoota garaa garaatii biyya keessaas biyya alaas namni irratti hirmaachaa jira. Hagana gale wanni jedhamu qabatamaadha wanni beeknu jiraachuu baatus wanti argaas dhagaas jirru baay'ee kan nama gammachiisudha. Rizaaltii isaa immoo guyyaa lama guyyaa sadii booda isin beeksisuu dandeenya. Hagam irraa akka ga'e yookaan immoo tarii Ismaa'il irra nutti himaa. Garuu kan beekuu qabnu otoo ta'e har'a namni hirmaachuu barbaadu namni hirmaachuu qabu hundi hirmaate kanarraa kana dabalatee boru yookiin guyyaa biraa waliigala isaa otoo dhageenye gaarii natti fakkaata. Sababni isaa guyyaa lamaati hagaammaa kan namni jedhame har'i guyyaa sadaffaa itti gargaarsi funaan nama jedhame malee guyyaa itti haganaa argame jennee beekuu qabnu miti. Biyyoota garaa garaa irraa namoonni karaa keessas natti ergaatii jiran jiranii kan maqaa isaanii dubbachuu hin barbaanne hedduutu jiranii maallaqa namoonni gumaachaa jiranii maqaa kuyyaan maqaa masiitiin maqaa ofiitiin akkaawunti isaati irratti galchaatii jiranii. Kanaaf Oromoo dhangalatoomaa jennaanii ammas warri cinaa dhaabbachuu barbaadan warri cinaa dhaabbachuu dandeessan cinaa dhaabbadda. Kana yeroo jennu otoo of harkaa qabaanne anis ta'ee masiinis isin hundi keessanuu nuun alas namoonni biraa namoonni kophaa isaanii Zarihuun utubanii fayyisanii akka duraa isaatti deebisuu barbaadan hedduun akka jiran ni beekna. Haala keessa jirru waa'ee keenyaa waa'ee Oromoo hundi keessan ni beektanii. Kanaafi kana caala waan hin jedhu jiru gammachuudhanii miti kan gaafii nama gaafannu gaafii gargaarsaa. Nama jabaa keenya yoomin akka isaa ta'a nama jennee ijoollummaa irraa hawwaa guddanne yoomin ijaan isaa arga akka isaa ta'uun booda booda dhawaata waan carraaqqii keessa dhufedha. Waa'ee akka isaa ta'u osoo hin taane yoomin ijaan nama kana arga ijaan nan argaa laata jennee nama hawwinu har'a siree irratti kufee oolmaa uummata kanaaf oole. Meeqaatamni akka homaa nama homaan goonetti namni garagaree isa laalu dhabamee ji'oota hedduudhaaf. Anis namoonni natti dhiyoo jiran muraasni ni beekanii haala gaarii irra hin turre dhimma maatiitiinis dhimma dhuunfatiinis akka gaarii amma narraa eegamutti hin deddeebine. Kanaaf amma Oromoon irratti hirmaatee akka gargaarsa godhee fi fayyisuu abdiin qaban jedha. Galatooma. Ayyee galatoomi. Ittikaa keenya hedduu ulfaadhu. Galata guddaa qabda. Jootee itti aanii Ustaaz Ahmadiif dabarse. Hayyee galatoomaa isiniin jedha. Namoonni baay'een ariifachaa jiru. Akkaawuntii maal maal jedhanii gaafachaa turtanii duraan dursaa waa'ee kana irratti wantoota hedduutu jira. Garuu gaggabaabsinee dubbannee gara hojiitti seenuun barbaada. Maaltu ture nama kanaaf oolreedii akkasitti ilaaluun nuun barbaachisu ture? Maaliif nama umurii isaa kutaa torbatti sirba maxxansuutti ka'ee umurii isaa aartii Oromoo keessatti dabarsee aartii Oromootiif gahee guddaa taphachaa turedha jechuudha. Dhugaa dubbachuuf ji'a lamaan dura yeroo qaamaan bira gisee dhaqee turre nuti nama sadii taanee yeroo sana sa'aatii jaarra bilbilee bilbilaa wajjin haasa'ee ka'een sa'aatii saddeet irra yeroo dhaqu gaggabanii na eeganii jechuudha. Aartii Zarihuun Wadaajoo gaggabanii na eeganii carraa wajjiniin haasa'ullee arganne jechuudha sa'aatii sanaa kaasee. Sana booda jechi isaan jedhan tokko qofaatu jira kan garaana nyaate hanga yoonaatti. Uummanni an uummata Oromoof umurii kun dhaabadhe uummanni Oromoo garuu nagate jechi jedhamu tokko jira jechuudha. Akkas jedhan booda keessa yeroo ammatti qaanfaa bira deemanitti sadarkaa abdii kutannaa irrallee ga'aniiru jechuudha. Kanaafi nuti Oromoo miileenna 60 keessaa miileenni 30 yoo dadhabaa ta'e yoo namoota nama gargaaruu hin dandeenye ta'e
namoonni miileenni diddama otoo birrii tokko tokko walitti fideeti birrii miileena diddaman. Artistii keenya kana nama kabanyi maluuf nama gargaarsi sirriitti maluuf biyya keessa osoon taane otoo biyya keessatti yaalamuu danda'u ture namni yaala ta'eeti kana dura yaalamanii fayyu turan. Garuu nama kanaaf biyya keessatti mitiiti biyyoota alaatti akkasaa yaalaman gochuu hin dadhabu ture uummanni Oromoo. Maaliif nama uummata Oromoo umurii isaa guutuu jiraate waan ta'eef. Kanaafi wanti isiniif dhaamu wal gargaaruu fi nama ta'uun keenya ga'aadha. Baqa nama jaa keenya gargaaruuf nuun nama ta'uun keenya qofti ga'aadha. Namoonni har'aan guyyaa sadaffaadha akkuma masiifitti kan jedhanii haga yoonaatti warreen waadaa galtan warreen arjoomtan hundumaa galmeensaa galmeessineerraa jechuudha. Garuu haga yoonaatti namoota galmeessine hin ibsine anaafi qeerroo galmeessaa turre hin ibsine jechuudha. Dhumarratti erga galmeessine finneeti dhumarratti isiniif ibsinaa jechuudha. Gaafa dhumaa tokko akkuma kana walitti isin qabne maqoota kana ibsina. Inni kan biraan immoo waadaa galtanii nama kanaan koottuu gargaari dirqama namni kun Oromoodha, dirqama namni kun aartistiidha, dirqama gargaaruu qabda dhee namni humnaan isin gaafate hin jiru. Dirqama fedhii keenyaan nama keenya aartistii jabaa keenya kana fayyifachuu qabna jennee aarsaa gochaa jirra waan ta'eefi isin hundi keessan iyyuu waan jettan kana birrii 10 isa ta'u, 100 isa ta'u, 1000 isa ta'u, 10,000 isa ta'u waan jettan kana guyyaa 5 asitti, guyyaa 3 asitti, guyyaa 2 asitti hojiirra oolchitanii nama kana du'arraa baraaruun salphaadha. Otoo nama kana dhabiin fayyifachuun salphaadha jechuudha. Ganaa lafarra gototuu dhiistanii hojiirra kan oolchitan dhaamsa isiniif dhaamuun barbaada. Yaada gaggabaabsinee sa'aatii waan deemeefi gara hojiitti seennee galmeessinee hojii keenya akka xumurruun kanuma dhaamsa isiniif dhaamaa. Galatoomaa. Hayyee galatoomii. Ustaaz Ahmad itti aanaatiin ergaa dabarfatanii gaatan rakkoon qabu. Keer inshaallah ani waa tokko qofan dubbadha. Waan Doktor Gammachuun gaafa eebba kitaabaa Intala Sumaayyoo Muusaa gaafa sana dubbatan tokko wanti garaa koo na nyaate viidiyoo sana dhaggeeffadhe jechuudha. Miira isaan ittiin dubbatanii waa'ee aslii kaasanii, aslii Oromoo kaasanii haasa'anii nama Oromoo nama mana hidhaa keessa ture. Seenaa sana kaasanii nama Oromoo tokko jira xoorata miindaansaa 800 jedhan maatiisaaf mana keessatti abiddi qabatee hin beeku ijoolleen koo daabboo nyaatu na jedhee ati yeroo hundaa maal hojjetta asii jennaan namatu mana hidhaa kana jira nama kanan deddeebeetu hadhaa mana kootti abiddi qabatee hin beeku. Oromummaan dhugaan akkasii Oromoo akka nama sanaa ta'utu nu barbaachisa. Akka namicha guddaa sanaa Finfinnee keessa jiraata xoorata miindaa 800 argata. Oromummaaf nama Oromoon akka kanaa ta'uu qabna hundi keenya akka taane akka kanaa taane bira dhaabbachuu qabna. Yoo akka kanaa taane bira dhaabbanne malee hambifachuu hin dandeenyu du'arra. Kana booda inni kun gargaarsi inni kun akka jirutti ta'ee gargaarsi inni kun xumuramee kana boodas miidiyaa irratti ba'amee kadhatama wallistoota keenyaaf. Kaan miti ani immoo addana kanatti dhiifama naa godha kana keessaa bahuu barbaade miti mee warri ijoollonni femesii tiiktookir laayivii irra teessanii abaluutiin fooloosaa guddisaa kana qabadhaa jettan kun mee yuutuubii itti qaata fariifa dhaqaatii wanni godhaafi dhaqaa sabiskiraayibii godhaafi jedhaati torbee keessaafa guyyaa tokko maa sabiskiraayibiin isaanii meeqadha kan keekii yaafaa meeqadha fakkeenyaaf raachuun Oromoof hin hojjetan meeqadha sabiskiraayibii meeqa qaba Oromoon miidiyaa kanarra fakkeenyaafi Oromoo 67 gaafa maakiin taphattu ilaale Oromoon 67 kuni takkaa dhaqee Oromoo kana keessaati namni sabiskiraayibii hin godhin yoo xiqqaate namni 20,000 ta'a namni kun dhaqee ituu sabiskiraayibii godheeti jijjiirama tokko fiduu hin danda'a haxaniitu sabiskiraayibii gootanii namni yuutuubiin isaallee wallistoonni Oromoo guddaan hin jiru ani nama wallee dhaggeeffatu miti garuu nan ilaala maaliif hin guddatan jedhe.
ani waan rabbiin na dandeessise inshaallah akkaawuntii irratti nan galcha birrii 2000 inshaallah nan gashaaf. Galatooma ani nan ba'a nama biraaf dabaree kenna birrii Itoophiyaa 2000 nan gasha. Akkaawuntii irratti gasheera siitii siniin ka'a. Maqaan koo Ahmad Huseen jedhama. Galatooma rabbi jazaa isin haa kafalu raachuu carraan keeti. Nan ba'a Nasrii nama biraaf. Okay. Galatooma Ahmad. Afaan Oromoo ishee jedhamtu kana galchinaa hin jedhani. Raachu maayikiin keessa furdu. Sagaleen dhagahamu amma. Dhagahama. Waanti baay'ee jedhameera. Waayee artistii keenya Zarin Odaajoos waan baay'ee jechuun hin barbaachisu. Hundumti keenya sirriitti beekna. Dhagaa guddannees. Baay'ee as jalatti ani laayivii kana gubbaatti waanan hubadhee tokko keessaa nama gurguddaatu as keessa taa'eet ilaala. Nama gurguddaa yeroo isin jedhu abbaa qabee namoonni baay'ee qabeenya qabdan nan beekama. Namni baay'ee as keessa jira. Waanan kanaan dura argeeffan jedha. Na warri waa gochuu dandeessan, warri nama kana sirriitti gargaaruu dandeessan, sirriitti warri ummata kan biraarraa caalatti warri gargaaruu dandeessan as keessa akka jirtan ni beekna. Hattayin birriin walitti kuufamee jireenya namaan ta'u guyyaa kanaaf nuun fayyadu taanaan. Hundumti keenya waan dandeenyu ni goona. Garuu namoonni immoo waa harkaa qabdan yeroo kanatti nama nama ummata isaaf gatii kana hunda kaffaleef hin ta'u taanaan qabeenyi keessan hattayind. Kuufamuun isaas badaanatti mul'achaa jiru. Naa pilis hundumti keenya namni kun otoo yoona sa'aatiinni sirba hojjetu sanatti sa'aatii rakkisaa sirba hojjetu sanatti otoo gabaa keessa nigdii nagadee yoona ofiifis maatiisaafis even firoota isaafis waan baay'ee gochaa jira ta'uu danda'a. Waggaa meeqa? Yeroonni sirba sirbutti warri timaatimii nagaduu jalqaban har'a fooqii qabu. Namni kun kan har'a akkas ta'e it's because of Oromo, because of us, it's for us. Oromoof jecha, nuuf jecha, hunduma keenyaaf jecha. Na akkasitti hundumti keenya akkasitti yaadne hundumti keenya waan dandeenyu mentaalitii akkasiidhaan otoo gargaarreen jedha. Galatoomaa yaada qofa. Galatoome raachuu osoo haasaaf ergaa keenya ammanullee hundinuu gaggabaabsine akkaawuntii maxxansuu fi deeggarsa galmeeffatuutti seenne. Joote galmeessuun dandeessaa inni takkitti laarni afaan Oromoo kanaaf carraa kenne sana booda ergatti seenna. Akkaawuntii barreessuun dandeessaa obsa Abdii Saalee xiqqoo jedhee ol galchaan yoo isheen gabbuute dabarfadhaa ergaa keessan baga nagaa dhufe. Yeroo tokko waa tokko hin dubbadha. Dhiifama gara. Warri. Please. Yeroo baay'ee dhama. Warri wanta hin goone hin dubbatina. Please. Namni asirratti isin garafee hin jiru. Namni illee isin taajjabu hin jiru. Please guys. Maaf seetan nuti kanatti sassaabame har'a hojjenneetu nuti har'a kan galmeessine wajjenneetu har'a kanatti sassaabamne jenneetu yaanna. Dura emotionii keessa galtanii waadaa seenuu keessaniin dura of ilaalaa, waan qabdan ilaalaa, waan gochuu qabdan ilaalaa. Sirriitti dura murteessa. Simmeetii keessa galtanii dhuftanii birrii hin gashine, birrii hin kennine waadaa hin galina. Pilis hundumti keessan namni na arguufis haa ta'u maaliifis haa ta'u waan tan goone waadaa hin galina. Pilis hundumti keessan. Galatooma ammatti. Maakii si galcha. Jirra. Kanatti jedhamaan iddoo inni akka tasaa ta'ee iddoo inni itti yaalamu ol jedha. Waan irra jiru dhugaa rabbii dubbachuu baay'ee garaa nama nyaata. Ifaatu hin jirre saniif xiqqoo viidiyoon xiyyee daarfiidha.
Okay. Okay. Erga kabayete turteyo dabarfatu ni dandesa. Dali erga ni am dari unna makkat di barabi. Itu Muhammad ya kana gay mali na mfundu ras na ma abachu jale tunti. Garo am ba itte amadi. Kalisa kuma mesin jete kalisa di kamajara. Amme sa sadran ku tuftira. Isatti alame jitan hospital dengu titti alama. Garu isalle bilisan argachan jiru isumadde to contact ibo tani fi warri sagale qabdan hundarramo namma dufi gafatus amma iyo kana dufani tiqafi nasin duras gafatcha turani dubadu pechu baye galatuma garu namun tille dufi gafate injiru akko ingenne dubarati pechu baye baye gatani akkeni mufta if waan baay'ee nurraa qaba inni utuu akka artistoota biroo mootummaa wajji galee qaata biyya alaatti yaalama garuu inni uummata isaaf jedhee kabajaa isaa hunda dhiisee waan baay'ee ta'e baay'ee garaa nama nyaata dhugaa.